Oduuleen irraa kunooti itti dhiyaadha. Guutuu oduu tanaa daawwadhaa walii dabarsa. Dura irratti oduun irraan tanaa maagaa civil wariin eegalti. Maagaan eenyu warri gartee civil warii amma walii jiruu eenyu faadha waan jettuun isin ibsaati itti dhiyaadha. Dubagaa maagaan warreen gartee Donald Trump wajjin gurmuu takka tahee biyya ammaan tana aangoo fudhachuuf deemu kana jechuu. Maagaan wanni itti beekamu Make America Great Again. Dubagaa jarri ammaan tana warri gartee akka Elon Musk fi Vivek namtichi jaaniin warrin dipaartimentii haaree Doge jedhamtu eegalan yeroo ammaan tana warreen biraa gartee guruppii maaguma tana keessa jiranii warra biraatii wajjin akka malee wallolaa jiran. Wanni isaan irratti wallolaa jiranis H1B waan jedhamu viizaa Ameerikaan warra gartee muuxannoo adda addaa qabuuf hannitu biyya tana dhufanii dalagan jechuu. Dubagaa Elon Musk fi Vivekin kuni Vivek warra biyya Hindiiti. Wanti isaa gartee shanyiin isaa Hindiidha. Garuu immoo Elon Musk gartee Afrikaa irraa asii galee gaasitti biiliyoonera ta'e. Jarri kuni warreen gartee muuxannoo qaban biyya alaatirraa akka dhufanii asitti dalagan barbaadan. Tanaa tana jidduu warri immoo maagaa kuni gartee warri maagaa biraagaa warri duraanuu gartee maagaa keessa turan akka gartee namnummaan muuxannoo qabu hundinuu hin dhufne barbaadan. Maaliif biyya tana keessa warri muuxannoo qabu ni jira yaadajuu qabanii. Tanaafi gartee ammaan tana lolli isaan kana jidduutti ka'ee jira. Lolli kun eega ka'ee gartee guyya tokkoof cinaadha akka malee gartee gammachuun qaban jechuu. Dubagaa lolli kun haram akka deemu ta'u isiniif itti dhiyaanneeti isinii himu teenya. Garuu gaa lola yeroon jedhu lola qawweedha hin seenaa lola gartee jechaati. Social miidiyaadhaa fi miidiyaa gubbaarratti gartee jarri kun dirree bahanii wal lolaa jiran. Maaliif akka gartee maagaa Ameerikaadhaa tan duraanii sanitti warri gartee muuxannoo qabu biyya tana keessa ni jira jedhaniiti amananii saniifuu lola qawweetii miti. Mootummaan Raashaadhaa lola biyya Ukraine keessatti oofu jirtu kana akka malee itti jabeessitee oofaa jirti yaanii oduun adda addaa bahaa jirti. Kana yeroo jedhan lafa gartee magaalota adda addaa fudhachaa jiran jechuu. Akkuma gartee amma dura isinii himetti magaalaa Ukraine magaalaa guddoo akka malee misaayila adda addaatiin dhawaa rakkoo tirikaas kuchiisaa rakkoo uummata irratti uumaa jiran. Kunigaa ifatti gartee Raashaan yoo barbaanne magaalaa guddoo sanis ni fudhanna akkasumas pirezidaantii isaanii gartee isa sanis ni ajjeesna yaadajuu qaban. Saniifuu gartee hamma waliigalteen lafa irratti gartee hojjetamtu lola isaanii daranumaa itti fufaa jiran jechuudha. Walgahii guddoo tan ikoonomiidhaa tan gartee warreen dur Soviet Union keessa turan biyya Raashaatti odoo godhachuu jiranii wallolan. Jarreen gartee pirezidaantoonni achitti wallolan kunis waan irra wallolaniif isiniif ni muutaa itti dhiyaadha qaceellotti. Dubagaa isteetonni gartee duraan Soviet Union keessa jiran ammaan tana kophaa jiran. Jarreen kophaa jiru kuni cinaan isaanii warra gartee Raashaa wajjin nagee uummatee ikoonomiidhaas tolfachaa jiru jechuudha. Warri biraa immoo keessaan gartee karaa gartee akka warra Westiitii wajjin walitti hirmaachuu barbaadan. Walgahiin tuni Euro-Asian Economic Union jedhamtee beekamti. Warreen keessa jiru Raashaa, Armeeniyaa, Belarus, Kazaakistaanii fi akkasumas Kirgistaanii jechuudha. Walgahii tanarratti Prime Ministerri Armeeniyaadhaa kan biyya isaa karaa Westii wajjin walitti ida'uu barbaadu achitti pirezidaantii Belarusii wajjin jecha walitti deeffachuu isaanii oduun tun ni himti. Walgahiin tuni gartee tan pirezidaant Puutinii fi warreen adda addaa gartee akka odoo ta'anii jarri kun gartee jechoota walitti deeffatan kuni yeroo duraatii miti. Amma duraas amata dabree akkanatti gartee jecha walitti deeffatanii turan. Oofisni mootummaan Ameerikaadhaa propagaandaa biyya Raashaatii fi kan Chaayinaadhaa itti to'anne jettee amata sadi dura jaaran ammaan tana warreen gartee Riippablikaanaa warra amma pirezidaantii haaree fudhachuudhaaf deemu kanaan diigamee jira. Inumaatu akka yaanitti nuti gartee mootummoota karaa bahaa kana wajjinis haareetti gartee haareetti waliigaltee teenya tolfannee nagayaa wajjin jiraachuu barbaanna waan jiruuf warri GOPdha oofisa kana cufsiisanii jiran.
Pirezidaantiin Chaayinaadha Xi Jinping Raashaa amata dhufu ni dhaqaa jaanii takkaa'u dhaqeeti saayibticha isaa Puutiin wajjin walgahii guddoo ni godha jaaniiti odeessaa jiran. Oduun tunis arrumaan tana baatee yeroo gartee pilaana Xi Jinping akka gartee Raashaa dhaqu warreen ambaasaaderoota itti wal mari'atanitti jechuudha. Duuba gaa tana keessa gartee akkuma warri Ameerikaadhaa Chaayinaadhaa fi Raashaa adda baasuu barbaadan dubbiin tuni gartee inumaatu Pirezidaant Puutiin akka jeetti nuufi Chaayinaa wanni adda baasu takkallee hin jirtu. Inumaatu hariiroon teenya bika gartee itti dhaabbattu hin qabdu yaada juun dubbatee ture. Chaayinaan markaba lolaa kan akka malee guddaadha isiidhaaf tolchitee jirti. Amma dura markabni lolaa akka malee guddaadha kan Ameerikaadha waan ta'e jecha Chaayinaan amma yeroo ammaan tana markaba gartee O76 kan jedhamu takkaa'u Type O76 markaba lolaa kan gartee meeshaalee waraanaa hundinuu irra keessa bakka xayyaaraa faan irra qubatee irraa ka'ee inumaatu meeshaa waraanaa gurguddoodhaan deemu jechuun san eebbisuu isaanii ibsanii jiran. Dhumarratti gurbaan xayyaara Raashaa keessa kufeessan yeroo xayyaarri gartee kufuudhaaf deemu akkasitti shaadaa qabachaa viidiyoodhaan if waraabaa ture san lafa kufee rabbiin nagayaan isa baasuusaa viidiyoodhaan achi boodallee akkasitti nu garsiisee jira. Gurbaan kun gartee shaadaa qabatee odoo gartee xayyaarri kufuu jiru eegana gizee ol ka'ellee tuqaa fuula isaa kanarraa tuqaa xiqqoo takka abbaa lama qofaatu jira. Inumaatu gartee ammallee imaana jabaadhaan rabbi isaa kadhachuun tuni gartee waanuma rabbiin qofti godhuu danda'u ta'uu isiidha. Akkasitti amanuun gaariidha. Oduun teenya tana fakkaatti tabiraatiin amma ol deebinu nagee jiraadha.